Guyyaa nyaataa dhugaatii, ayyaamu akli wa shurbi. Jaabni kee bareedina keetii, bareedina keetii, kabajaa ulfinaa duraa islaamaa. Sobaa moggaafattee maqaa salafiyyaa kan arrabsitee halkanii fi guyyaa Sanii lafa geessanii guyyaa nyaataa fi dhugaatiidhaati bashannana. Imaamaan harkaa qaba kusi imaamuma kanaan miila jala dhaha jee akkana gajje'e wahuma fuudhu gajjette waan kanaan lafatti isii qaqqabee qacceen imaamaa tun ija keessa dhoyitee imimmaan irraa yaa'e. Baguma geessan guyyaa iidaati, guyyaa iidaati. Ciidul Mubaarik Musliimoonni, Ciidul Mubaarik Musliimoonni, ayyaana waggaa baga geessanii, baga geessanii. Bismillaahi, alhamdulillah, assalaatu wassalaamu alaa rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Hordoftoota amantii Islaamaa akkasumatti kan TV Hamilta irraa nu daawwachaa jirtan. Baga ayyaana iidaa, ayyaana iidal fixiridhaa kabara 1443 nagaan geessan isinin jenna. Ciid Mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal. Guyyaan ciidaa wanni guyyaa biraan adda godhu yoomun akli. Akli. Wa shurbin. Shurbin wa dhikrillah. Yoo nyaanne yoo Abdallahi. Mee nyaannee ilaaltu balee. Mashallah, nyaadhaa isinitti egaa guyyaan guyyaa jabaadha. Guyyaa nyaataa, guyyaa dhugaatii. Mashallah. Abdallahi. Nyaannee dhuyne beekan. Baga adda, baga ayyaana iidaa nagaan Ciid geessan. Mubaarak. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam. Bar wal irraanfanne dursa hawaasaa kanneen. Eega hawaasa kana lubbuu teenya irraa hawaasa kana jaalannu waan ta'eef. Baga ayyaana geesse. Bakka ija rabbiin nu gahe. Masha Allah. Warra baranaa warra Salaan bara kabara hedduudha. Ka umrii keessa dheeratu. Warra baranaa hamdii. Qaamata Bara dhufu abdiidha. Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu insha Allah. Isinillee rabbi umrii isin haa dheeressu. Warra hoggayyuu amatu itti deddeebi'u rabbi isin haa godhu. Masha Allah. Abdallahi. Alhamdulillah. Maaliif wal geenye? Wanni arraan tan wal geenyeef gaa jiddugala dirree dhawaa godhanne. Masha Allah. Sagantaa addaa gartee if duubatti. Oye, hambifannee. Hambifanneeti. Hoolaan abbaa gaarii qabu. Duma ala khayra khayra fayyaa. Fayyani. Sagantaa ajaa'ibaa if duuba qabna. Kanaa jecha sagantaa tan isin afeeruu dhufne. Guyyaan guyyaa iidaati gaa. Yoomu akliin wa shurbin gajani maaltu irraa? Wa dhikrillahi. Zikrii yoo bakka buufne hoo? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha. Ya Abdallahi, naa hajoo hin waan tan. Allahu akbar. Buuzatti hammannaan jee hoo? Lillahi alhamd. Masha Allah. Yaadni bareeda bara amma hanguma tanaan bakka hanga ajjeeti. Kallattumaan karaa sagantaa takbiir taanaati isin geessan. Insha Allah isin dabarsan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahil hamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أوغا دبين جبدو دبين شيكانيتي أمة خينيا، أمة مسلمة، ورين TV هامilton هوردوفتن، داوتوني خينيا هندنو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warra baranaa kabara hedduu eegaa aboo akkana salaamtaa sheekanii kana deebisuu qabdanii maal taatan? Warra baranaa kabara hedduu ka amata hedduu deddeebisee ayyaana Iid Alfixiriidha ayyaaneffatu Rabbi nu haa taasisu jechaadha. Insha Allah baga geeysan ummanni muslimaa hundinuu. Sagantaa tana keessatti bakka sheekanii yoggaa jennu gaa dubbiin sheekanii jabduudha. Warra dura bu'oota ummata muslimaa jechuudha. Insha Allah iiddi tuni duruma jirti. Gaafa duraa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Makka irraa ka'ee gara Madiinaa godaane. Warri Madiinaa kun immoo boohina jalaa jaame guddaka. Warri Madiinaa kun guyyaa lama qaban amatatti bahanii taphatan. Tapha hoggaa jaangaa tapha kana akka biyya tana kana jiru hin seenaa. Tapha ajaa'ibaati ture. Tapha gandii dhabuu hin dandeenye jechuudha. Waan akka dhiichisaati. Dhiichisa kam dubbatta saboo dhiichisni bar tapha lallaafaadha. Tapha ajaa'ibaati ture seenye. Tapha kana gandii dhabuu hin danda'u. Nabiin alayhi salaatu wassalaam diin islaamaa bareedaa kana qabateeti ka'ee dhaqee beektaa. Hoggaa dhaqee aadaa gandaa kana ilaale. Yaa obboleessoo gandi guyyaa ayyaana kana taphaaf godhatan kana bahaniiti kun as fiigaa, kun achi fiigaa, kun ni taphataa, kun ni bookkisaa waan biraati bara. Akkanuma waliin laalee nabiin alayhi salaatu wassalaam gaa wanni beeka wanni jaahiliyyaa tun hamtuu if keessaa hin dhabdu. Eegaa seera ilma namaatii miti waan fokkattuu baay'ee if keessaa qabdi. Nabiin alayhi salaatu wassalaam hoggaa dubbiin tun isa yaachifte. Akkasitti guyyaan ayyaana iidaa lama akka waggaa tokko keessatti amantii islaamaa keessa murtaa'u rabbiin seera isaa tumee buuse. Nabiin alayhi salaatu wassalaam lafaa ka'eetuma barsiise ganda. Aboo guyyaa keessan lamaan amata keessaa baatanii taphattan kana guyyaa ayyaanaa lama akkaan irra caalutti rabbiin isin jijjiiree jira jeen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Guyyaan kun eega gaafa san jijjiirame jechuudha. Uummata islaamaa biratti akkuma gaafa san kaayametti hanga har'aa deemaa jira. As boodaas ittuma fufaa jechuudha. Amma uummanni keenya kanummaan silaa islaaminaadhaan walirraa dhaalaa dhufe kun guyyaa iidaa kana iidul adhaa fi iidul fitris haa ta'u akkaataa itti dabarsan tokko jira. Ka aadaan dhuftee itti laaqamte jechuudha. Akkaataan aadaan dhuftee itti laaqamte kun karaa irra bahee dhiichisa. Kun immoo deemee footoo ka'a. Kun immoo dubaraa fi dardaraan bahaniiti guyyaa ayyaanaati jedhanii maal jedhanii waan adda addaatiin dabarsan. Wanni kun shari'aa islaamaa keessatti gammachuudha ibsina jedhaniitti isaan godhanii miti. Shari'aa islaamaa keessatti dhoorkaa kan barsiisuu kan qabu sheekanii jechuudha. Dubbiin sheekanii bakka tanatti ijoodha dubbii jabduudha jechuu kiyyaan baane. Kanaafuu gaa obboleen keenya bakka sheekan guutuudha bu'eetiin ergaa tana dabarsuu barbaade jechuu kiyyaan baane. Namni sagalee tana dhageessan hundinuu guyyaan ayyaana iidaa akkaataa nabiin alayhi salaatu wassalaam ummata jaahiliyyaarraa gara amantii islaamaa bareedduudhatti jijjiire sanitti bakka sanirraa jijjiiramee ka'uun qabu jechuudha. Akkasumatti geggeeffamuu qaba. Bakka gorsa itti dhagayan, bakka barnoota islaaminaa itti dhagayan, bakka gartee toobaadha. Amma guyyaan iidul fitrii kuni guyyaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala keessatti ummata muslimaa kana hedduu warra soomanaa bahee ibiddarraa isin bilisoomse jedhanii. Guyyaa rabbiin akkana jedhu kana waan shari'aa islaamaa haraam yoo dalagan akkam? Guyyaa sitti murtoosu ta'a jechuudha. Kanaafuu bakki tuni bakka sheekan ergaa bareedduu dabarsuu qaban ergaa sheekanillee hordofanii akkasitti irraa fayyadamuu qaban yaada jiru. Kabiraa ayyaanni iidaa haala mijeessuu qabanii. Dhimmi dhimma sheekaniiti jechuu qiyyaama. Eewwaa akkana itti gaafatamummaa sheekantu qabaa jechuu qiyyaan baan. Ammas sheekanirraa qajeelfama fudhachuudhaan yoo ta'e malee iiddi tiyya akkamiin na duraa baddii nama yaachisuu qabdi beekadhu. Ayyaana iidaati kajoo amma kabaadiyyaa maal godhanii beektaa guyyaa kana magaalaa deema. Ka magaalaa ho'isa deema. Bakka bashannanaa eegaa. Iddoo turizimii jabaa deema. Bakka adda addaatti deema jechuudha. Guyyaan kun guyyaa toobaadhaati, guyyaa nyaataa dhugaatiiti, guyyaa gartee ittiin bashannana adda addaa dabarsanii jechuun hin galleef jechuudha. Bashannanni shari'aa islaamaa keessas ni jira jechuudha. Ka diinii wajjin wal qabate ka islaaminaa irratti hundaa'ee ta'uu qaba jechuudha. Kanaafuu bakki tuni bakka laalamuu qabdu obbolee musliimaa ergaan ani dabarsuu barbaadu kana jechuun bakka sheekanii wayii. Maasha Allah, Allahu Akbar. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. درجة سه نما مسلمة مراه نمني إيده خنا هجد برسو أكجرتي إرجما ربي عليه الصلاة والسلام درشي نخي نجي أكيسان لفخاية نتي دبرسو كوا إيده يجون جيا جرتي جمتشوتي جيا جمتشوتي مولي فتني تنافي نبي حديث نريف شيء خاص فقد بدلكم الله جين بكيسني بوسي جين ربين جيوم إنسان جرتي خبجو ترانسان dhiisaa qofa osoo hin taane bakka buusuu fi gartee amantii islaamaa keessallee haa beekani akka gammachuun jirtuu jee duuba dhaamsi kiyya kan dargaggootaa. Keessattuu namni gartee guyyaa iidaa hararraa bahuu, amantiirraa gartee waan amantiin hin barbaachifne namni dalagu dargaggoodha irra guddaan isaa. Yaa nama dargaggeessa taate, gartee baatii takka guutuu gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa toobattee, waan itti jirtu sanarraa gama Rabbii deebitee, guyyaa gartee sartifikeenni silaa sii kennamu, namni tokko hogga baratee bara dhuma amatatti ni eebbifama. Leenjii gabaabdus ta'u, leenjis dheertuu taatus ni eebbifama. San booda immoo waraqaa ragaatiin akkas wasdual jedhanii waraqaa ragaatu addunyaa irratti sii kennamaa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaan kun guyyaa gartee namni badhaafamee Rabbi biraa galu jechuudha. Guyyaa jabaa waan ta'eef akkana beeknee waan Rabbiin jaalatu qofaan haa dabarsinu. Amantiin Islaamaa guyyaa iidaa akka saditti adda qooddee, ruknii saditti adda baafte. Yoomi akli wa shurbin wa dhikri lillahi ta'ala. Guyyaa gartee nyaataa fi dhugaatiiti. Keessatti nyaata, keessattis ni dhuyda. Akkasuma immoo guyyaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala ittiin gabbaran waan ta'eef, gabbartiin guyyaa kanaa guddoo wanni godhamu miskiina gartee ollaa kee jiru gargaaru. Waan gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala baatii takka guutuu dhiifteef san. Amma dargaggoon keenya irra hedduun yoo laalle bar baajaaj baay'ee tana irra guddaan dargaggeessaa hoggoo oofu Ramadaana duratti wanni keessaa dhiichisu xiqqoo malee mana muuziqaatiin seenee si jechiisa. Hogganii fi Ramadaanni seene alhamdulillah toobataniiti akka waan miimooriin sun jijjiiramtuuti. Beekii irra guddaan isaa hin haquu bara. Siimuma jijjiira. Miimooruma jijjiiru. Abata walitti deebina jedhanii kaayessan khaliixaa san akkas ta'uu hin qabu shabaabni keenya. Miimoorii gartee jijjiiruu osoo hin taane if jijjiiruudha. Namni yoo qalbii isaa ka jijjiiru taate, gartee guyyaa 30 guutuu gama Rabbi eega toobatte, nashiiduma eega dhageeffachaa bahate, gartee wallee teessanitti hin deebi'in. Waan gartee duraan Ramadaana Rabbi subhaanahu wa ta'ala walaa takuunuu kallatii naqadat ghazlahaa min ba'di quwwa. Isii gartee eega jaarte booda diidu intala takkaa ture jaaniba bani Israa'el. Ummata daleessifattu hedduu qabdi dulattiin. Jibrii fooyaanuma jettiin. Ganama mooyii kaanuma jettiin. Waan gartee faayidaa hin qabne amma jaaranii ganama diiguu jechuudha. Akka akkas hin taane jalqaba guyyaan kun guyyaa Rabbiin itti si ilaalu duba. Dhugatti ati gartee baallama guyyaa 30 Rabbiidhaaf of qabdee irraa toobatte san itti deebitamoo ittiin deebitu, guyyaa Rabbiin dura si ilaalu, guyyaa Rabbiin si milkeessu waan ta'eef, yaa nama dargaggoo taate haraam irraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si haa tiisu, Rabbiidhaan tiifami, waan Rabbiin jaalatu qofaan guyyaa kana dabarsiin jaa inshaallah. Mashallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleeyyan Islaamaa hordoftoota akkasuma hordoftoota TV Hamilton, baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Iidal Fixrii bara 1443 nagayaan ittiin isin gee ittiin nu gee jenna. Bagatti geessan inshallah. Dhaamsi kiyyan illee dhaamsi gabaabaan haawwan keenya kan gartee ilmaan guddisu, kan manaan dhaabbatu, kan lafaan dhaabbatu, dhaamsa gabaabaan isinii qaba. Mee fakkeenyaaf ati iiddi beekadhu keessummaadha. Keessummaa jabduu, keessummaan akkaan jaalattu, keessummaan akkaan si jaalattu hoggaa si dhufte, keessummaa tana akkamitti keessummaa? Akka keessummaan san feetu keessummeessite moo? Eegaa moo? Eegaa akka ati feetu keessummeessita. Eegaa fakkeenyaaf ammoo keessummaan gariin ta dhadhaan feene jira. Ta deeman feene jira. Ta eegen feene jira. Nyaatu malee immoo. Keessummaa tana ammoo dirqiidhaan waan isiin hin feene nyaachisuu ni dandeessa? Hin dandeessu. Hin dandeesse. Akka hawaasni keessummaan akka godhan taati yaa'anii. Egaa kanaa jecha dirqiidhaan waan isiin hin feene irra fe'uun hin taatu. Yoo keessummaa sana dhugaan jaalatte. Yoo immoo jibbite malee. Kanaa jecha iiddi keessummaa jabduudha. Keessummaa tana akka isiin feetu keessummeessi. Iiddi maal feeti? Gammachuu feeti. Akka Rabbiin jaalatutti, akka Rabbiin gartee barbaadutti gaggeessuu fedha guyyaan kun guyyaa jabaadha. Kanaa jecha guyyaa kana keessatti abbaa manaa shororkeessina. Ollaa shororkeessina. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana darajaa adda adda godha. Akkuma gartee amala isaa adda adda godha. Qabeenyaas walqixa dandeettiin kennineef. Abaluu akkas godhatte, inni isiin akkas godhatte, akkas naa godhu qabda, akkas godhu qabda jettee takkaffaa iida tana hin balleessin. Iida tana gama faallaatti jijjiirri. Dhaamsi lammaffaadha. Ijoollee ta'e tak iidaaf gabbaaftu. Maali shamarran ilmoo ta'e mataa kaayaa keessee fi. Ijoollee dhiiraatii gartee bakka wannaa geessee jala cirtee akka qalama adda addaa hidhii fi wanna dibdee huccuu rabbiin hin feene ta gartee jilba gubbaa jilbarraa muraa itti bittee iida tana hin balleessin. Barboo namni gareen ka iidatti bar ulee fudhatu jira bar. Eegaa kun bar iidarra tarkaanfii fudhatu jira bar. Iida bar osoo hin ta'in iidarratti tarkaanfii fudhatu jira. Kanaa jecha iidarra tarkaanfii fudhachuu haa dhiifnu iida tana bifa rabbiin jaalatuun bifa islaamni jaalatuun. Mallattoon iddaa gabrummaa ni garsiine ganama inshaallah. Inshaallah. Hargaara yaamanii laga lagaa yaamanii Hayyee gabaabbatus ilma abbaa yaamanii Yaa ummata islaamaa guyyaa kana naasii walii yaamanii Guyyaan sadi jabaadha ati yaa nafuu nafini Guyyaan ilmaa jabaadha ati yaa nafuu nafini Guyyaan intalaa jabaadha ati yaa nafuu nafini Guyyaan iidaa jabaadha halkan qaaxiraa bultee guyyaa ciciiftee rafini. Warreettan TV Hamilton kana keessaan nu daawwachaa jirtan hundinuu bakka jirtanitti salaamani rabbi isinitti haa ga'u jennaa. Kanaaf gaa obboleeyyan keenya guyyaan arraan tanaa guyyaa gammachuudha guyyaa namni muslima ta'e hundinuu gammachuu ifii ittiin mul'isu gammachuu ifii itti agarsiisu gammachuu ifii ittiin ibsatu jechuudha. Ciid Mubaarak harka fuunee irra deebinee daawwattoota keenya tun sagantaa iida baga geessanidha. Akkamitti iida teenya dabarsina ta'ettu keessummoota adda addaa waliin waliin dhufnee waliin boharaa kan jirrudha. Ciid Mubaarak bagatti geessan bagatti geessan bagatti geessan bagatti geessan. Ciid Mubaarak bagatti geessan bagatti geessan bagatti geessan bagatti geessan isiniin jennaa. Bagatti geessanii warra baranaa kan bare hedduudha. Mee Ustaad Anas boodaan dabaran. Ustaad Anas shamarran keenyaa akkamitti iida dabarsuu qabanii waan jedhu irratti dhaamsa inshaallah obbolummaadha. Dhaamsa namni nama dura achi deeme namaa dhaamu isiniif dabarsaa daawwattoonni keenya bakka jirtan sagantaa tana ittiin booharaa ittiin hordofaadha. Nu hordofaadha isiniin jenna. Ustaad Anas wajjin turtii gaarii. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوتوتا في وردفتوتا تي في هاملتون خنبهادية كاباف كب خيسا فلا تيسرين وداوتشا جرتن دران دورسا بقرب سبحانه وتعالى إيده برخو ما في ربا فري في مرتمي سديه نو في سنة ستين نوجه الحمد لله رب العالمين بقت نوجه وربنا خنبره الدور ربنا واقول يتشا بريتو كوالافتو متي bara dabree fi as jidduu nama hedduu fuudhe nama hedduu fuudhame nama hedduu heerume nama hedduutu heerame hedduu duroome hedduu hiyyoome akkasii bara bar waa namni nafne bara nuti immoo jiraanneen nagayaan as geenye alhamdulillah irra deebinee alhamdulillah rabbil alamin amma wani nama dhibu nama yaachiftu jiraanne as geenye beek ka fuudhamee fi ka heeramees hedduun osuma jiru nuti jiraanne as geenye amma bara kanaas fiihaa yufragu kullu amrin hakiimi beek halkan leelatul qadrii ka dabre san kaa wanni hundi adda baatee jirti warri barana fuudhuus ka fuudhamuus ta heerumtuu fi ta heeramtuus galmeen isaanii kan namtee jirti amma nuti warra san keessaa kam keessa jirra rabbumaa beeka warratti muramte moo warra muramteef galmeen fuudhaa isin haa baatu kaan hin jenne fuudhanii jirtan ni jira warra fuudhanii ni jira warra fuudhanii jirtanii alaa kulli haal wanni annu rabbiin jiraachisee asiin nu gahuun ni'imaa isaarraa taakkaan guddoote guyyaan irraa guyyaa nyaataa guyyaa dhugaatii guyyaa gammachuuti guyyaa rabbi faarfannee akkaan rabbi galatoonfannuudha asiin nu gahuudhaaf nu qaceelchee baatii nu guuttachiisu. Kanaaf wanni walii dhaabnu yoo jiraatte hawaasa keenya keessumattuu shamarran keenya baatii guutuu salaattanii soomantanii halkan dhaabbachaa baatan. Hanga dhiirtilleen halkan dhaabbattee guyyaa raftu isin guyyaa isin raftan dhiiraaf waa hojjettan sawaaba yoo dalagachuu jan dhiirarra isinii dalagatee onni kijibaa miti. Soomana isinumaa dhaabbateen. Isaanii dhaabbateen soomana isin fursiisuuf sawaaba qaban jarri kun. Soomana soomanuuf sawaaba qaban guyyaa khayrii dalagaa oolanii sawaaba qaban si galtee sawaaba mee qaban. Kanaaf jara keenya kophatti baga rabbiin ittiin isin geen isiniin jaa. Hedduu dalaga wallaahi. Irra deebinee wanni isinii dhaabnu immoo sodaa rabbii isinii dhaabnu. Guyyaan irraa guyyaa gammachuu beeka hawaasni keenya akkasii bara. Guyyaa gammachuu kana haraamiin haa ta'u halaaliin haa ta'u gammadeetuma dabarfachuu wanni inni fedhii wanni inni irra kaayyate. Tamtu haraamii tamtu halaalii maaliin nyaachuu qabaa maaliin uffachuu qabaa maaliin dubbachuu qabaa irraan kaayyanne. Haasoon inni haasoo isa gammachiifnaan wanni nyaatu isa gammachiifnaan ta uffatu isa gammachiifnaan ta hojjetu isa gammachiifnaan gammachuu guyyaan guyyaa gammachuuti itti oofu. Ammoo islaamni akka warra amantii islaamaa hin qabnee ta'uu hin qabu. Ganda addunyaan Ani ammoo numa hafti wanni inni jeetuun inni jedhee dabarsee biftaa malee jechi isaa ni hafa maaliif? Yeroo ati waa barreessitu malaayikaan barreessu jirti waan ati dubbattu barreessu jirti waan nuti hojjennu hundi galmaa'aa jirti kitaaba gurguddaa kaayyachuu jirti. Kanaaf kitaaba kana maaliin guuttannaa itti yaaduun barbaachisaadha. Keessumattuu dubartoonni akkuma isinirraa alaan alaa turtan guyyaa kana ijoolleen teenya bakka hin taane dabarsiti. Bakka bashannanaati jettee dhiiraa fi dubartoonni wal guurratanii guyyaan guyyaa gammachuuti harka wal fuudhuun halaali isaan biratti. Dhiiraa fi dubartii waliin laaqatanii dannasuun halaali. Wannummaan silaa rabbiin dhorkatu hundi isaaniif guyyaa kana simannaa sheexaanaa akka nama gartee simannaa sheexaanaatiif isaa afaan bee waan isa gammachiisu guyyaa kana dalagu. Jaarsiira ture baatii guutuu arrabee bara akkasii bara arraba garabbi sinuu baase walitti dachaanee jirra kanama isaan jiru. Walitti deebinee jirra dhiyoo tanaa si dhabnaan akka tokko tattaane malee arree egaati nuu baate gammachuu kanama isaan jiru. Akka nama isaan jirutti dhiiraa dhalaa waliin laaqatanii waliin akkas ni jiraame. Wanni kun hafuudha qaba keessumattuu dubartoonni keenya. Nuti jammaanni dhiiraa kun hedduu wallaahi dhuguma rabbiitti diles namaa moo miti nuti. Isaan illee waa moo miti beeku. Cina tokko immoo hoggaa isaan garreef wallaalla malee nuti nagaa qabna hoggaa isaan beeku. Hoggaa amma kana ijoolleen jiru beeku nagaa qabna. Namni hoggaa isaan harkeef wallaala xiqqoo ni machaa. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waan jennu maa taraktu ba'dii fitnatan hiya adarru ala rijaali ghayri nisaa jenna. Dhiirtuun osoo kan waliin jiraatte ifumaa osoo akka teessee naamusumaan jiraattiin siin jedhe. Fitnaa inni dhiiraaf dhiise eega kiyyaa yoo jiraate dubartiidhaa jenna. Tabakka hunda dhiira ta'anii heektu. Tabakkan taane hunda dhiira geessitu. Tabakkan taane hunda dhiira jiisitu dubartiidha. Si galtee namni haadha manaatiin guddate gadi hin deebi'u namni isiin kufe waliin ka'u kan san gartee. Maaliif guddina kee keessatti illee qooda qaban. Si kuffisuu keessatti illee qooda qaban. Si qaceelchuu fi si jallisuu keessatti. Maarreen sodaatuun sunis bar. Dukkana sodaatuun sunis bar. Bar tokkootu. Haati mana isaatiif namni wal lollaan. Kan of nan qabne qa isaa da'ii ni beekti akka miriyaan ta'e tokko qaayisii fi jaartiin isaa wal lollaan jaartiitii yaa rabsitaa jee kabale beekte kaballaan garte akka miriyaan ta'e na kabalti akkamiin maal na gooti jennaan ciisu jira lafaa kee marxoo ofirra qabaatuma mancaa fudhatee ce'ee bare hoggaa inni ce'aa dhaqu akka carraa hoggaa gurbaa walitti dhufan marxoon irraa buuti ni dandeeme sakaal ta'e kufee qa hoggaa inni kufee lafatti akka malee tuman isaa ce'aa dhaqa kana dadhabee jira. Kan hoggaa marxoo ofirra qabaa ceetuun si beekeetiin akka tumamu ta'e. Inni ni sodaata bar duraanuu isin arginaan ce'a malee. Akkas namni isin argitan dukkanan sodaatu dhiira tana bakka malee hin dhaqina ijoollee teenya keessumattuu shamarran keenya guyyaa kana. Anni isaa habaayilu sheexaan jechuun inni jirti. Haada sheexaanaatti qabanii harkisanii dhiira tana bakka hin taane hunda kuffisan. Hidhanii dhiira tana bakka hin taane hunda darban. Fitnaa dhiiratti akka nama guyyaa kana huccuun isaan uffatan duraan dursa faashin. Hundarra qullaa deemu duuba. Laala amma sitaaraa tana bara keessaan ala gartan amma sitaaraa tana. Uffanni isaanii akka sitaaraa tanaati. Keessaan qaamni isaanii mul'ata. Amma miskiinni isii ilaalee meeqaa toon cufa liqimsa wallaahi isin jedhe. If wallaalee dhaabbatee cufa liqimsa. Laalee laalee as garagalee cufa liqimsee ammas deebi'ee laala wallaahi. Osoo dhawan illee kuma qabu ma Amma fitnaa taate Fitnaa taate. Yoo isii harkuu baate bar nagee qaba bar. Nagee qaba. Tokko gaaf tokko jibootaan qotu jira. Isaa jibootaan qotu kaa sagalee tolfattee walaa taqda'na bilqawli jaani bar rabbiin. Isaan sagalee qaqqabnaan dhiira tana garaa balleessanii beeku. Isaa jibootaan qotu fayyaatee jettee bira kuttee bar. Bira kunnaan ni laale dhaabee jiboota. Osuma laaluu jiboonni irra harka baafatee qotee dhaabbatee isuma laala. Hoggaa isin irraa fagaatte muka horee muka gubbaa ol bee muka gubbaa gad laala bara. Numa deemti oluma siqee laala mukarra kan isin duraan banne. Osuma ol deemu osoo ol deemu hancufa liqimsaa ol deema beeku. Hoggaa ol kuteef wallaalee chirra muka gadhiifatee lafa jira see. Kuttee mukuma qabatee dhaabbatu kana irfi jibootaa see bar beljee bar achi deeme. Achumaan dachii bu'ee du'e jajjaaf baleessu wallaahi isin jee namni guban qabu beektaa. Kanaaf wanni isin jechuu barbaannu. Gabaabsinee dubartoota keenya fitnaan ta'inaa nabiin keenya nuu dhaamanii salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Nu kanaas waan nuyi ta'an ni beekan hedduu gara laafna beektaa. Bar garuma laafna keenya kan nama if wallaalchisu jira bara. Ittaqu duniyaa wattaqu nisaa fa inna awwala fitnata bani Israa'eela kaanat fi nisaa jenna. Dubartii fi addunyaa sodaadhaa jenna. Baniin Israa'eel jalqaba fitnaan sii bakki irraa kaate dubartii irraa kaatee jenna. Shabaaba keenyaaf dubartootaan fitnamtanii waan baatii guutuu daleeydan akka hin daganne. Shamarran keenya dhiira fitnaa taatanii akka dhiira baatii guutuu rabbi gabbaraa turte kara biraan kuchiifne. Baadiyyaa ifaan hin jiru. Dhagaa bitatanii warra bitaa fi beeku guyyaan guyyaa gammachuu diyyanii dubartoota kana baadiyyan ni jiraa miti rifeensa uffachuun hin jirtu amma kaawiyyaa baran isaanuu akka magaalaa san dur kaawiyyaan qabanii naannuma tana dhaawatanii biyyee tuqaatti godhatanii akka lash jettu akkasitti deeman beektaa ta asiin goobni kun hundi jidhe tanaa deemaa bara tawaan biraa fakkaatu jiboota dachii qotee fakkaatu rumisii kun asii wanna jiidhaan daaraa qottee biyyee tuqaa jedhanii jirti. Daakanii biyyee tana didibanii naannoo tanatti jiisanii biyyee tana daakanii biyyee jiidhatti laaqanii akka lolatu ulfaatee akka lolatu akkasitti tolchitee gurbaan ragaatti bitee waliin goojjoo moggaa dhaqan. Ikhtilaaxa gaama rabbiin dhoorkusan gartee laa yakhluwanna rajulun bimra'atin illaa wamaa haduu mahram kajusan namni tokko aanaan si yoo jiraate malee intalaan kophaa boon dhoorkaa beekamantii teenya keessatti namuu takka takka qabatee achiin dhaqa ni taphatan ni dannasan ichi booda karaa makka deeman rabbi haa beeku warri waan takka khiiraan qaban intalli teenya isa jirti gurbaan keenya isa jira irraan Kanaaf marbi irraa fuudhe. Haati wanti isii aarsu yoo jiraatte intalti isaanii mana daansii san deeyitee kan namni ittiin taphanne gajara kanaatti ustii maratte yoo teessi. Tana yoon an arra booda isii manuma kanaa odeeyti mana ruusaa way waayif hin dhalan. An gaafas akkasii kana dhiiramee kana kana wal gubbaan qofisetti biraate. Kana kophee hedduu kophee guchinaa deeyitee itti loltu. Silaa wanti loluufii qabdu yoo intala sii namni qaqqabate loluu qabdi beeku. Isiin ammoo yoo intala sii qaqqabachuu fi baatan lolti waan ajaa'ibsiisu ta'u. Giiraa faallaa taate jechuudha. Tana haadha akkanaa tana guutee beeku. Haadha akkanaa guute kan dachii balleessi maali? Haadha akkanaati haati laaffachuun intala laaffifti. Intalti laaffachuun hawaasa guutuu laaffifti. Yoo haati mana keessaa jabaatte intalaa jabaata. Intalti yoo jabaatte gurbaan namaa fitnaa irraa baraarama jabeenya. Kanaaf dubartoonni keenya wanni isin ta'uu qabdan hijaaba keessan uffadhaa. Niqaaba keessa yoo dandeessan uffadhaa. Hijaabni isin uffattan ka faashinaa ka ammaa kan osoo hin taane babal'aa ta'uu qaba. Furdaa ta'uu qaba. Ka hirpha isin dho'isu ta'uu qaba. Haala kanaan yoo deemtan soomanni keessan qeebalamaa ta'a. Amma soomannummaan isaan irraa qeebalamuudhaaf hamtuu ramadaana booda jirtu irraa isaan tiifamuun soomanni isaanii qeebalamuu irra ragaadha beeku. Salaanni isaanii qeebalamuu irratti ragaadha. Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Akkasii mee? Salaanni hamtuu irraa nama dhorkiti. Yoo hamtuu irraa ka dhorkaman taate soomanni isaanii qeebalame. Salaanni akkasii bu'aa fi baansan qeebalame. Yoo kun hin jiraanne immoo salaanni isaanii ibaadaan isaanii rakkoo taate. Kanaaf dubartoonni keenya dargaggoonni jaartiin qaban siif galaa miti. Amma huccuun isaan uffatan huccuu harma isaanii hanga isaan qaban mul'iftu. Si galtee kaa? Namu harma hanga qabu mul'isee lolaa deemu. Hooda hooda jecha. Miskiinni kun isaan laalee bakka hin taane kufa isaan laalee ijaanis bar walee maal nabiin keenya salaatu rabbi wasalaamu alayhi qaamni namaa hundi qooda qaba jedhanii ijjilleen zina gooti zinaan ijaa maali? Naziru ijaan dubartii haraam laaluudha. Amma karaa si afaan dhufti sirraan meeytu. Karaa si afaan dhufti qulla deemti. Ijji tun arba'ullaa ishbaanan arba jedhaniiti warri waajuu kun alayhin waliin nazar jedhan san keessaa takka ijji laalcharraan quftuu jenna. Waa laaluun dhiiftu bara. Ni laala eega laale booda ta duraa islaamumaatii lamata deebi'ee laala ammas. Dhiira fitnaa taatanii wal dileessaa rifeensa keessan qullaa gad dhiiftanii ka rabbiin isiniin jedhe dhiiftanii ka biraa deemuun dhoorkaadha ijoollee teenya dubbii yoo keessa deeman namaan kutti alaa kulli haal nuti as deebinaa wanni isiniin jennu jabaadhaa shari'aa teessaniin boonaa isin ammoo warra Yahudaa Nasaaraa fakkaattanii yoo deemtan taate isaan takkaa isiniif fakkaatanii hin beekan isin hijaaba wanni isin beekamtaniin isaan takkaa hijaaba uffatanii hin beekan isaan wanni beekamanii huccuu qaqalloo namoota tartu sani isin ammoo wajji uffachaa jirtan isin soomanaan beekamtan isaan takkaa soomananii hin beekan isin salaataan beekamtan takkaa isiniif fakkaachuudhaaf salaatanii hin beekan nama isin hin beeyne nama isin hin feenetti fakkaachuun iftiqqeessuudha man tashabbaha biqoomin fahuwa minhum jan namni kaafira fakkaatu ninuu isaanirraa ijaan dalagaa daleeydaniif duraa balleessanii akka kaafira irraa hin taane if fakkaadhaa deemaa namatti hin fakkaatinaan isin ijaa abaluun fakkaadhaan nama naman fakkeessitu if fakkaachuu caala if fakkaadhaa deemaa diin bareeda qabne isaan bareeda. Iiddummaa nu bara kareef obboleessi keenya nuu kaasanii turan obboleeyyan keenya guyyaa lamaan jaahiliyyaan keessatti taphattu san balleessitee bakka buutee beeka. Amma nuti yoo faashina hordofneen Tamiin bakka buufna. akka biraa deemne wanne aadaa jaahiliyyaa san deebine iida bakkaa balleessu taate. Waan nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi nu himan tarabbiin keenya bakka guyyaa jaahiliyyaa san nu buuse bakkaa kaafnee jaahiliyyaa akka bakkatti hin deebifne seenaa akka hin balleessinen isin ijaa isin ijoolleen islaamaa shamarran islaamaatti rabbi anaaf isin nu haa tiisu jajjabaadhaa haawwanii fi abboonni ilmaan keessan bakka oolan bakka bulan quba qabaachuu qabdaniin dhaamsa kooti. Sobaan moggaafattee maqaa salafiyyaa sheekan arrabsitii halkanii fi guyyaa taana dinnee didaa hundi ilmaan biyyaa sheekan keenyaaf kaane haa taanu waardiyyaa sheekan keenyaaf kaane haa taanu waardiyyaa sheekan keenyaaf kaane haa taanu waardiyyaa yaa firqaanu malee jettu namni hin jiru siifi khawaarijaan obboleeyyan tiruu namni maqaa kanaan sossobdan hin jiru inshaallah hundaafuu. Nashiidaan jedhamaan jaa nashiidaa baranaatti salafiyyaa ta'e garee takka tasheekotuma arrabsituu jira. Ta'uu maqaa salafiyyaa baafachuu baatte maqaa biraa sii baaftu. Hawaasni keenya firqaa sanis akka firraa eegu asumaan dhaamsa dabarsuu barbaade. Irra deebinee Eid Mubaarak guyyaan guyyaa gammachuuti gaa jaallan nyaadhaa dhugaadhaatii zikrii gagattee san laal maatiin ijoollee teessan akka shirgodhaatii waliin zikrii bareedduu godha. Haadha manaatii fi ijoollee walii qabatanii waliin oofuun mataatii oduu. Wayyaa rabbi akkam taate tanaan jechuu deemaa beek. An dubbiin xiyya dubbii ijoollee. Taanii zikrii godhu wayyaa ogaa. Egaa deem taphadhu jedhanii akkasii wanna godhanirra yoo ijoolleen yoo taphattellee haa taphattu ammoo mucaan isaa bakka inni jiru abbaan beekuu danda'u qaba. Maal jedhanii beektaa? وإذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد ما لما أنتم إلهك وإله آبائك إبراهيم هقادا آخرة مودي موسى أما بر أبان كن دور الربيع دام سن دام نيف يجوسا في أرد أمو في تنجربان دبين إساي هاتشفت إلمان كي يخو وين بودا خرر رامك أن يجوسا هاتشف خطة مجول هقاني في دوتي تلفرق إيش وين دوبا يجيرم تاني جول إيه ما دوبا مال جبرو تيسان إمي جولي إما فردي ده جول يا بني لا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تغرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا أبا خمي خرانت المساتي فكولي قبل أمس كنا دامو هم بوني مجاخي فنيان ولين قبل يتدتشي ورندن ديسو ديرتي غارن جيسو لقمان الحكيم أبا أكنا أبا أك لقمان كنا نفيس سايتو أبوني جولي تيسان انتلتي تيسا قلت أمان تناتي تيسي أفان قايتو سيقرا تيسي إيدا إيغا أفان مغريسوم سوسي أقرا ee khabar isaan hundoon bana bara egaa intalti ta'e isa jirti mucaan kee isa jira ana ammaan tana waa'ee daa'imaatiin haasa'u jira dargaggoo fi reefu dubbattanii jirtan shamarran jara kana dura beeki daa'imaa jira ijoollee xixiqqoo jira yoo amman tolin boru kamitti tolti akkamumatti waan gaarii irraa eedaa'u odooniif arran toliniif mucaa if hin beekne amata 3 wanna geessee rifeensa qaxaamuraaf qurxii maal jedhani qurxii tana asiin akka jala qallisee maal godhee akka harkee tokkolleen dhiisu beek abbaa akkanaa jira haadha akkanaa jira gammachummaan isiitu waan kana malee muuziqaa baneetti kenna laal mucaan kiyya akka sirbulaal je'eeti itti gammade mucaan kiyya afaan hiikkatee jaa mucaan kiyya akkanaa hojii egaa egaa waan abaluu jee bara akkami mucaan ijoolleen akkami silaasii dardartee jennaan tokko kiyya kaan dardaree yoo kaduraa sun tin bo'uun aarsaa jee abboota akkanaatu jira. Sigaaraa juusaati. Egaa sigaaraa ulee aarsaa barnaa dardaree jira mucaan. Abboonni dhimmi ijoollee daa'imaa gisee kee abboonni ka'uun dirqama. Huccuu ati hin bitiniif mucaan isaa fidee uffata. Waan ati hin agarree bar abbaan ilmi mucaan ilmoon daa'imaa beek abbaan waa hunda ni danda'a beekan. Waan hundi wanni inni godhu gaarii beekan. Farshoonni dhugu gaarii beekan timboonni dhugu gaarii beekan jibaanni waan silaa namni godhuu hin qabne hunda gisee bira goote akkasi beekan ijoollee teessan waan godhamuu qabu waan boru mucaa kana yaaddu godhi takka tana ijoollee xiqqoon waa jaammaa ustaad mee azaabni ijoollee xiqqoon gubuu jaan akkamitti hin gubne azaabni ijoollee azaabni akkamitti isin hin gubne isin amma mee ibidda tuqi ilaali isin gubu isin guba akka itti isin gubuun si hima namni arraan tana akka itti salaatu hin barin boru ni salaata lafaa kee mucaan arraan tana masgiida dhaquun barin mucaan arra quraana qaruun barin hoggaa adeeroo taate qaraata quraana hoggaa kana harkisi yoo laale qir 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 adeeroo guddaan agarree quraana hin beekne akka inni godhatu akkas ta'ee taate quraana garee ati intalta arra fooxaan uffati yoom uffatta fooxaa mee micoo xiqqishoo teenya mee ati amma abbaa keetiin fooxaa naa biti jii cinqa kofoo naa biti hin jiiniini hijaaba biti jiin hijaaba isinii gadhiisu jirraa minuti hijaaba uffadhaa hijaaba tokkollee ijoollee irraan isin ijoolleen gaafadhaa'u akkasii bara ijoolleen boochii haa fudhattu akka islaamni uffatu akka namni gaariin uffatu waan fooxa rifeensa bareedaa rabbi sii kenne sirraa ciraa beeke rabbiin bareeffadhuuti akka feete yoo akkasitti bareeffattee tolfachuu feetes sattaradhu ammuma baradhu yoo arra sattarachuun baratin ganaan sattarattu akkasuma umrii guutuu taa'u teessa. Yashiibu alee waan arraan tana qabatte tana laa intala xiqqashoo teenya borus akkasumatti irra dulloota warri dachii garagalchee nu girgireessu jiru. Warra gaafa xiqqaadhaa abbaan dhaamsa dhaamuu fi didee haati dhaamsa dhaamuu fi didee isiinis hijaaba naa biti jechuu dhiiftee maallaqa gisee harkatan bakkuma biraatiin oolanii gaafa xiqqoo quraana qara'uu dhiisanii namni xiqquma kanaa guddatas hasamii bu'u tokkollee hin jiru. Kanumaa karaa gubbaayis nu dararu jira biyyattis ba'aa ta'ee. Ifin rabba'aa tahee maatiin rabba'aa tahee ba'uma taheetuma deema. Tokko wanni samii bu'uun jirtu waanuma amma jiru xixiqqashoo tanaatu fuulduraas nama jabaa taha boodallee akkana taha. Jaabni kee bareedina keeti bareedina keeti kabajaa fulfinaa dubraa islaamaati dubartii islaamaati. Hijaabni kee bareedina keeti bareedina keeti. Kabajaa fulfinaa dubraa islaamaati dubartii islaamaa. Bareedinni hijaabaa maletti fokkina sun fedha shayxaanaati. Rabbi aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Hijaabni kee bareedina keeti bareedina keeti. Kabajaa fulfinaa dubraa islaamaati dubartii islaamaa. Dubri islaamaa wanni beekamnuuni akka rabbiin fedhu hojjannaani maaltu hafee hambir bareedinni bareedinni rabbiin nuun filini maaltu hafee hambir bareedinni bareedinni nabiin nuun filini. Hijaabni kee bareedina keeti bareedina keeti. Kabajaa fulfinaa duraa islaamaati dubartii islaamaa. عيد مبارك كل عام وأنتم بألف خير. خبرنا خبره الدودا خبرنا خبره غير ربي سناقول تون سجنتا بوهرتي إيدا مقالة دري دواتي راتيسني دبرتو تي في هميلتن ولنتم فودا هميلتن رين داوچا جرتن داوتوتا خبجمتوتا كنيا بغ إيدا جيسن را ديبيتني سنينجا اتيان سوران سجنتان تي عبد الله قبصاوا إسلاما قبصاوا أورومودا چونين دندا شيخ شيخ بخري سبالودا أبا قوبيتي جانين arraan tana ganda Sheekh Bakrii sanirraa namni nu keessa jira. Qaafaan Sheekhaa beeku. Qaafaan Sheekhaa beeku. Ka dhaloota Sheekhaa beeku. Ka ilmaan Sheekhaa beeku. Ka walaloo Sheekhaa beeku. Ka qubee Sheekhaa sanillee beeku Abdullahi. Allahu Akbar. Qubee Sheekhaa san. Sheekni afaan Oromootiif qubee kophaa barreesse. Laatiin odoo hin ta'in. Shaaldaa. Shaaddaan walaloo isaati. Shaldaadha moo shaaldaadha? Shaldaadha. Waa saboo isin rokoo qofa kan dubbi. O dubbiin mulee orotteen harkaa yaadee. Egaa gabaadha siin baadha. Akkasii mee obboleessa keenya Toofiq isaa wajjin walaloo sheekaatii irraa nu dhageessisa. Gara fuulduraatti waan tana bal'inaan inshaAllah isiniif dhiyeessu teenya. Ustaad Toofiq marhaban ahlan wa sahlan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وبعد بلين خينا وري فودا تي في عملتنين مداوچا جرتن هندي خيسنو عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. بقى ويا جمتشو عيد الفطري خنا نجي سنين جنة إجا كما نجاش خاص ترن واي شيخ بخري سبالو رحمه الله nama jabaa amantii islaamaatiifis akkasumas uummata oromootiifis waa hedduu gumaache kanarraa gabaabaa xiqqoo waa'ee isaarraa walaloo isaatii fi waan inni uummata oromootiif fi musliimaatiif kaa'ee hanga gabaabtuu karraa jennaa.